dubartii arsii takka dabaladhu dhaamsa kuni lammaffaa barbaadu. akkanaan boolla seenare nu dhiisaan barbaadnu warra nu osoo nuun feene gara kallattii biran Harargee dabalachuu fedha amma jaartii lamaffaa Harargee fuudhu. ijoolleen jala warra jala jirta hundi dhaggeeffadha ijoolleen shamarranii ijoolleen arsii gonkuma ijoollee dura kutaa biraa fuutee of jalaa qabdu bira dhaqina ana isinin jedhu ijoolleen teenna maalummaa isaanii ka durii abbootii isaanii irraanfatanii isaanuu uf wallaalaaf jechaadha waan sanyii qulqulluu hin taane keessa deemanii uf laaqatanii wallaa dhiisaa ofirraa warra bilkaaba feetan ganda keessaan bayinaa duutanii sagal Are you crazy? I don't care about my brother. What happened? Mataan fi dalagu. Na dalaga malee normal amma my thing is normal. And kan waan sitti waa ijoollee. Si dhukkubee fayyadu gargaarsa si guree mana yaalaa si geessu. Wallahi nagaa guutuu qaba. Maal walleessee maa? Nama dhukkubee fayyadu. Oromoo guutuu ni jaalladha. Oromoo guutuu karaa kanatti mitiree karaa ani itti jaalladhu bara. Ati takkaffaa Oromoo taate ganda kan kee of kabajitee diina ofirraa ittistee nama ta'uu kan kee of bartee eenyummaa kee of bartee gaafa daangaa kee irraa buqqa'uu diddee miila kan kee irratti mormi kan kee achi irraa siccite jechaadha. Gaafa san gootummaan kee daangaa abbaa kee abbaan kiyya gandumaan itti dhaladhe bakkuma akka garaagarummaa iyyuu hin qabu faamiliidha wanni wal fuudheyyuu. Qulqulluudha malee wanni kenna makaan qabu bara asli Ijimaana dhokku. ijimaa taatelsen Na dhagaye. Ijaan na dhokku hara. Amma ati ilmoo lafaa ol deemtu jedhi. Wanni asirratti beerri bultiin itti badde. Hireen mokkorte haasoftu mana banattee haasoftu sirrii miti kama dhugaatitti ma dhaggeeffadhu. Abbaan jaalate jechuudha. Sigalemi namni yoo wal jaalate Oromoon fuudhu miti Oromoon Amaara yoo fuudhe Araba yoo fuudhe Faranjii yoo fuudhe dhalaan Oromoon lekka feetetti yoo heerumte zina mandalagin malee ni kaayaan jechuu sigalemiti homaa rakkoon qabu akkasitti fudhadhu bal'isi yaadi dhiphisi dhaamsuma obbolummaa keessa seenne bara silii ilma namaati keessa seenne bara na dhagaye akka ilmi namaa dimokiraatitti amana si galee mirga amma fakkeenya fi ati yoo rabbiin si hiree jaarsi madaamii teetii du'ee isa fuute homa rakkoota kan qabu halaalan jennaan maal jennaan halaaluma kee halaalum ka rabbi si gaafatu guyyaa qiyaamaa gaafa dhute rabbi ka si gaafatu eenyuun fuutee miti si galee miti maal uffattee miti maal nyaattee miti maal hojjette kana gaafatamta waan hojjetterraa gaafatamta malee waan nyaatteef waan uffatterraa gaafatamtu halaala haa ta'u malee. Ragaani ati qabdu Yesus nama kan jedhu nama jennee kan nuti waamnu dubartii tokkoo fi dhiirri tokko walitti dhufee bultii erga ijaarrate nama gidduu isaaniitti humamaami. Yesus Kristos garuu maaram keessatti hafuura qulqulluudhaan uumame hafuura qulqulluudhaan dhalate malee fooniin hin dhalanne nama fooniiti. Yeroo tokko jecha ijoollee keessan irraa yeroo naga'u Yesus Kristos nama akkuma keenyaatti nama fooniiti jedhanii yeroo haasa'anis nan nagaa nan argati garuu Yesus Kristos nama foonii osoo hin taane hafuura qulqulluu yeroo Yesus Kristos biyya lafaarra deddeebi'aa turetti nama fakkaatee cubbuu keenyaaf jecha biyya lafaa keessa deddeebi'aa ture malee nama foonii miti. Nama miti? Nama foonii miti. Amma gaafiin an gaafannee bara. No, gaaffii xumuraan jira dhumarra gaaffii ta'ee sii ta'a. Laa gaaffii na gaafadhu Yesus ragaan kan kee maali? Yesus nama jettee amantamoo nama jettee hin amantu? Gartee ati namaa miti jetta ani namaan jedha karuma lama bara ati hawwiin namaa miti jettee amanta ani nama jedhee namana miti. No otoo
otoo Yesuus Kiristoos nama jennee guutummaa guututti ni amanna ta'ee abbaan Yesuus eenyu? Abbaan Yesuus Nama waaqa guutummaan guututti waaqa abbaan. tole nama foonii kan jennu ati nama foonirraa dhalatteemi? Yesuusin nama foonirraa dhalate. No, maaram durbaa Dubroo Maariyaam nama moo namaa miti. nama dhagaruu Namni miti kan ulfeesse namni durbaa Maariyaam. akka feete haa taatu waan jedhe namni nama dhalcha moo waaqa dhalcha. Namni nama dhalcha nama dhala dubartii yoo maal jette naannoo teenyatti nama dhala dubartiin nama dhalti moo waaqa dhalti. Fakkeenya hafuura qulqulluutiin deeche kaa hafuura qulqulluutiin deeche malee namni itti dhufee hin deebi'u. Addam nama moo namaa miti. Addaam Yesuus Kiristoos uume. Adam nama moo namaa miti. Nama Namarraa dhalate. Waaqayyotu uume. Nama moo namaa miti inni isaan. Waaqayyotu uume nama godhee Beeke harka isaatiin tolchee. nama okay hayyee wayii dhalate haadhaaf abbaa hin qabaa. Jalqaba eenyutu uume ree waaqatu uume miti jalqaba Waan biyya siin lafaa jedhe naan beeka Addaam. Adam haadhaaf abbaa hin qabaa. hin qabu Haati isaa abbaan isaa eenyu. Yesuus Kiristoos. Abbaan isaa Yesuus Kiristoosi. Eeyyee Ragaa isaa fuute. ragaan isaa macaafa qulqulluudha. Ragaan haa kana. Ragaa Yesuus nama kan jedhu ati ragaa naa laadhu. Okay goba siif hin kanna akkana jetture makkana hin fudhataa siif hin kanna amma Maal jechuudha? hin fudhataa hin amantaa Yesuus nama jettee galgala kanarraa harka ol qabdaa. Maaliifan harka ol qaba? Siinan harka ol Siif. qabsiisa malee. Okay hin fudhatu laa wangeela keetira Yesuus ani nama kan jedhuun si kan deema ati Adam abbaan isaa Yesuus kan jedhu yoo naaf fiddan kiristaana si ta'a tole. Elaa wanti si galu qabu Okay, biyya lafaa kanarra yeroo jalqabaaf kan uumame. Abboo sanii miti amma na gaafatteemi. Addaam amittiimi. Adam abbaan isaa nyuraan si deebi'e maas dubbii kiyya siif hin galleen si hawwite maalo. Elaa na dhaggeeffadhu. Dhaggeeffachuu Waaqni yeroo jalqabaaf nama godhee kan uume Addaami harka isaatiin tolchee jechuudha. Biyyeerraa tolchee jechuudha. Naa gale abbaan Adam eenyu siin jedhe abbaa ni qabaa abbaa foonii Hin qabu abbaa foonii. goobas abbaa hafuuraa tooni qabaa abbaa hafuuraa Abbaa hafuuraa waaqa. waaqa kam ilma moo waaqayyo abbaa Waaqa isa waaqaaf lafa uume kaa. eenyu san Waaqa abbaadha lamatu moo jira. Yesuus waaqa moo waaqaa miti siif Waaqa. hafuurri qulqulluun waaqa moo waaqaa miti Waaqa. abbaan waaqa moo waaqaa miti. Waaqa. Walitti Sadeen- dhufanii sadan isaaniiyyuu waaqa tokkicha. Waaqa sadeen kanaatu tokko walitti ta'e. Hafuura qulqulluu ilaame maqaa abbaa kan hafuura qulqulluu sadan waaqayyo tokko. Maqaa waan Sadan akkas isaanii walitti dhufanii wallaahi waaqa maqaa gooftaa si du'eetiin waaqayyo abbaa waaqayyo ilmaa hafuura qulqulluu sadeen tokkummaa waaqayyo waan jedhu sin jiru wangeelarra maqaa abbaa maqaa ilmaa maqaa hafuura qulqulluutiin deemaa cuuphaa barattoota koo duuka buutu koo godha jee malee maqaa abbaa maqaa ilmaa maqaa hafuura qulqulluu sadeen tokkummaa waaqayyo jedhu sin jiru wangeelarra hawwi yoo naaf fidde ani karaa keetiin fudhadha duuka buutu Yesuus ta'a hordoftu. Kan amaneef kan cuubametu mootummaa koo gala jedha wangeelli. An waan san sin gaafanne obboleetti sadeen jettaa miti waaqayyo abbaa waaqayyo ilma waaqayyo hafuura qulqulluu kan jedhu wangeela irra hin jiru yeellam no hawwina dhageessee maalis jechuudha waaqayyo abbaa kan jedhu qofaa jira malee waaqayyo ilma waaqayyo hafuura qulqulluu kan jedhu hin jiru kalees hin turre har'aas hin turre borullee hin turre hin jiru wangeela irra 66 irraas hin jiru 80 irraas hin jiru. Eenyu tokko ati eessaa fuute hawwii teenya waan waldaan siin jaan fudhattee deemin gaafadhu nama sabe naa kan naa jedhin boqonnaa akkasitti goobas ani Yesuus nama kan jedhu sii kanna nama kan jedhu sii kannu wangeela keetti ishi banadhu wangeela keetti banadhu maal na eegta nama jechuun ati amma dubartiidhaami Eeyyee. dubartii jechuun maal jechuu Dubartii jechuun nama bultii qabu jechuudha shaamarraa jedhe. dhalaanoo intaltinoo. Intalaa fi shaamarran tokkuma dubartii jechuun Okay, garuu waaqayyoon jalqabatti dhiiraa fi dubartii uumee miti. dhiiraaf dubartiin uumne yeroo jalqabaaf Addaam uume. Addaam erga dhalatee booddee
Cinaacha Addaam keessaa dubartiin heerumte dubartiin dhalatte. Waaqayyoon uumama hunda dura eega bantii waaqaaf lafaa uume Addamiis uume dubartiis uume miti nama lamaan kana dura uumamee mee. Okay. Eka. Okay. Eenyu nama jechuun kan akkamiin beeytaati? Nama jechuun nama shaamarra tokkoo fi dhiirri tokko walitti dhufee gidduu isaaniitiin kan uumame. Kabira. Okay. Kanaa achi kan biraa kan nama jedhamu hin jiru jechuumi? Eeyyee. Goobas Adam namaa mitiimi? Addaamimmaa yeroo jalqabaa amma maal naan jette mati nama jechuun ka qunnamtii saalaatiin dhalate qofaanaan hin jenneeti. No, yeroon sun jedhu. Ayyeerras deebe nama jechuun kan akkami? Ilaame nama jechuun. Ayyee nama jechuun siraan katabadhaa'u. Nama jechuun nama fooniiti. Ayyee sun eenyu? Nama fooniiti kanatti jechaa jirtu Addaamii nama foonii moo nama foonii miti jettee. Alaaqa sin jenne Adam nama. Erga waaqaa fi lafa uumee ka'e. Sanuu san gaafanne. Erga waaqaaf lafa uumee ka'e Addaam harka isaatiin tolchee uume. Waan sin jedhe nama jechuun min maalatu no nama jechuun maal jechuu akka keetiin nama jechuun kan akkam. Nama jechuun nama fooniiti kaa si dhagaa nama jechuun. Okay nama kan eenyu faa fakkeenyaaf. Okay si gaafa. Hayyee Adam nama moo namaa miti? Nama. Goobas nama. Ati nama moo namaa miti? Anis nama, atis nama. Thank you. Yesus nama moo namaa miti? Yesus hafuura qulqulluudha. Waan fadhaatu nama moo namaa miti si jedhe Yesus hafuura qulqulluudha si jedhe. Hafuura qulqulluudha. Okay. Yesus nama miti. Okay. Nama miti. Yesus wangeelli kee ani Yesus nama jedha Yesus dhuguu dubbe. Suuta goobasi. Suuta kamara. Tole rakkoon qabu suuta amma Adam nama jenne. Waa'ee cubburan jiru. Waa'ee bu'ee cubbuma nutti fiduu mana hidhaa. Bakka ati nama jette sanitti siif galchuu fi bakka ati nama jette sanitti siif galchuu fi. Waan jedhe ani dubbii kan kee fudhadhu dubbii kan kon fudhatiin dubbii wangeelaa dubbii Yesus fudhadhu okay. Yaada mataa kiyyaa sitti nemu. Waan jenne